Namni muslima ta'uu kiyyatti naa gammaddan viidiyoo tana share godhaa. Ani mucaa maatii amantii kiristaanaa hordofan keessatti dhalateedha. Maqaan kiyya Hamzaa Takluu jedhama. Kiristaanummaa keessatti maqaan kiyya Taarikuu Takluu ture. Eegaa amantii kiristaanarraa gara islaamummaa deebi'ee waggaa 14 lakkoofsisee jira. Maatii kiyya keessaa namni amantii kiristaanaa keessaa gara islaamummaa deebi'e ana malee hin jiru. Tola Rabbiin natti oolerraa isinii qooda. Tokkoffaa, Qur'aana guutuu isaa ji'a 8 qofa keessatti xumure. Lammaffaa, Hadiisa Nabi Muhammad Rabbiin na barsiise. Sadaffaa, fannii garagaraa Rabbi na barsiise. Afraffaa, seenaa warroota gaggaarii akka an dubbisuuf Rabbi haala naa mijeesse. Yeroo ammaa daa'ii Islaama irraa tokko Rabbi na godhe. Alhamdulillah. Matsaaf Quddusii kana guutuu isaa jalqabarraa haga xumuraatti yeroo shanii ol dubbisee jira. Qur'aana kana eega Rabbiin Muslima na taasise guutuu isaa irra deddeebi'ee yoo xiqqaate yeroo 20 ol dubbisee jira. Kitaabni yeroo hunda irra deddeebi'uudhaan nan mi'aahe, natti urgaahe yoo jiraate wallaahi Qur'aana kana qofa. Mee waan amantii kiristaanummaa keessatti dhabe, waan hadha dhufee Islaamummaa keessatti argadhe illee isinii qooda. Tokkoffaa, amantii kiristaanummaa keessatti wanni an dhabe Rabbiin dhabe. Kaleessa ilma namaa gabbaraa ture, hadha Rabbii dhugaa san gabbaraa jira. Lammaffaa, kaleessa Qur'aana dhabe, hadha Qur'aana argadhe. Sadaffaa, kaleessa Nabi Muhammadiin dhabe, hadha Nabi Muhammadiin argadhe. Afraffaa, kaleessa amantii san keessatti osoo du'e guyyaa qiyaamaa kuffaara wajjin kaafama. Amma Islaamummaa keessatti yoo du'e guyyaa qiyaamaa muslimtoota wajjin kaafama. Shanaffaa, amantii san keessatti osoo du'e kaafira ta'ee du'a waan ta'eef warra ibidda seenanirraa ta'a. Hadha Islaamummaa keessatti dhufee toohida irratti yoo du'e warra jannata seenanirraa ta'a. Maatii kiyya hundaaf Islaamummaa bareedduu an argadhe kana akka Rabbii isaanii kennuuf du'aa'ii naa kadhadhaa jechuun dhaamsa kiyya. Wassalaamu alaikum.